نموماف مالي فونا خاوان هار يومنا الدنيا فكينيا تانا تالوتاف سينا همجفنا كم جرتن أو توتقي خبجمو بقى وياران تناجيسا yeroo hedduu wanni argamu namaaf hawwudha. Namaaf hin hawwinu hanga dandeenyuun waan haaraa uumu. Namoonni bakka guddaa gahan gaafa jalqabaarraa waan isaan hojjechuu turan murteessaadha. Kanaaf akka barataatti waa hojjechuudhaaf murteessinee lafaa kaa'e. Isinillee barnoota irraa fudhattan jennee abdii qaba. Viidiyoon kun introdaakshiniidha. Kana booda waa hedduu argattan asirraa. Leenjiitu kennamuuf deema. Eenyuuf? Barattootaaf. Maaliif kennama? Kaayyoon isaa kan jiru. Kaayyoon isaa waa lama gurguddaa ijatti hedduu qaba. Achi keessa ganaa arguutee sanii waa lama kaayyoon isaa. Tokkoffaa barattoonni miidii akka dalaganiif. Faayinaala akka dalaganiif. Intiraansi egzaam yookiinuu maatiriik qormaata kutaa 12 akka dalaganiif. Kilaasii keessatti waan guddaa akka bu'aa buufatan. Tokko kana. Kan lammaffaa barsiisota jajjabeessuu. Barsiisota namaaf yaadan, kan namaaf ibsan, kan miirri lammii itti dhaga'amu, kan akkasii jajjabeessu. Akkamitti barsiisota akka itti jajjabeessinu selektii goonee bifa seekoon iccitii qabuun filannoo barattoota keessaa gaggeessinee barsiisota sagalee guddaa harkatee badhaasa qopheessuudhaaf deemna. Gaa kun akkuma isin hin introdaakshina waa hedduu keessaa argachuuf teessin ganaa fuulduratti jechuudha. Barsiisonni akkuma barataa jajjabeessu, daayirikteerri akkuma jajjabeessu warroota mana barnootaatiif nuuf hojjetan bakka guddaan akka nuuf gaan akka nuuf kana caalaa nu jabaatan. Kan jabaanne immoo fakkeenya irraa fudhatanii akka jabaataniif hojjechuu deemna jechuudha. Kanaaf sagantaa akkanaa dhiyeessuu deemna kana booda. Leenjiidha jenna. Leenjii kana qaama meeqaatu gaggeessa? Qaama sadii gaggeessa. Leenjii kana qaama sadii kenna. Tokko qaama alaa kenna. Mana barnoota irraa ala. Qaama alaati. Kan lammaffaa barataatu leenjii waliif kenna. Muuxannoo waliif dabarsa. Muuxannoon an qabu siifin hima atis naaf himta barataatiif muuxannoo waliif dabarsa. Lammaffaa. Sadaffaa daayirikteera yookiin barsiisota filtar goonee fillee warra nama hahaasan jennee yaannu isaantu kennaa jechuudha. Qaama sadii tokko qaama alaa lama barattoota muuxannoo wal jijjiiran sadii daayirikteera yookiin barsiisotaatu wal jijjiiree kenna. Kaayyoon akkuma isiniin jedhe waa lameen duraati. Barsiisotaa fi hojjettoota adda addaa leenjiin kennamaaf samarii keessattuu baatii kennaa leenjiin kennamaaf garuu barattootaaf hin kennamu. Barattootaaf eenyu kan caalaa barbaachisu barattootaaf barbaachisa. Keessattuu akkuma beekamu bara 2014 booda qormaanni jabaachaa dhufee barattoonni akka biyyattiitti baay'ee kufaatii keessatti argamti biyyi keenya Itoophiyaan. Kanaaf hanga dandeenyuun waan nu fakkaatee fi karaa maluun hojjechuudhaaf mudhii hidhannee kaanee jirra. Nu wajjin akka taatan afeerraa isiniif goonee jira. Kana booda yuutuuba kanarraa waan baay'ee argattanii isinillee naannoo keessanitti akka waan akkanaa dalaydan asumaan isiniif dhaamna waan bal'aa waan isiniif hin himin caalaa argachuuf teessanii hanga sagantaa sanii wal agarruutti nageen nuuf turaa isiniin jedha.